Nagaafatta moo si Asyaa gaafatta? magara guddaa dhufnetti adeebi nuti sirriitti na barsiismee waa'ee amantaa keessanii. Ishi waa amantaa keenya sirriitti si barsiisa. Sirriitti waan dubbadhu irratti gaaffii yoo qabaatte na gaafatta. Qabadhu jechuu kiyya tole. Maal jedhee wa'ala Allahi tawakkaluu jedhaan Museen ummata isaatiin rabbi irratti hirkadhaa in kuntum mu'miniin jedheen yoo mu'mintoota taatanii in kuntum muslimiin yoo muslimoota taatan jedhee muslimoo taatanii rabbi irratti hirkadhaa jedhee so muslimoo fi taanaan isaaniin immoo maal jedhee muslima ta'a abboo rabbi irratti hirkadhaa jedheen keessumaa baasee ofii isaatii amanaa muslima ta'uu isaa gaafa dubbatu maal jedhe boqonnaa 7 lakkoofsa 143 irratti Muusaan Rabbi wajjiniin waadaa walii galaniiti bakka irratti wal arguu deeman. Erga deeme booddeedhaan Rabbiin dubbatee sagalee Rabbii dhagee Museen. Egaa yaa Rabbi eeggan sagalee kee dhageeti si arguun barbaadaa jedheen Musaan. Si arguu barbaadaa. Rabbiin maal jedheen? Qaala lan taraanii. Na arguu hin dandeessu jedheen. ولكن قالوا أمو انظر إلى الجبل تبسنا أتجرى قليلالي جدين فإن استقر مكانه يوتبسون بكسن رتي رجئين أبته ثبتين أبته فسوف تراني سنبود دينار قتا جدين فكين يافي أتي نمني ويسم فودا يوجد نفوتو برباد ميدورا وان كان أكس قد إميجتان ذات ميس نمني سون كان قوتشو عندن دو قروا أتي نيجتاني أكني قوتشو نندي جوان بيتو جيج so Rabbiin subhanahu wa ta'ala na arguu hin dandeessu yoo na arguu barbaade tabbasana laali jedheen Musaan dhuguma jedhee gara tabbasana gaafa laalu Rabbiin subhanahu wa ta'ala birhaanuun gallaxallata achirratti ifa Rabbiin subhanahu wa ta'ala achirratti gaafa ibsu Museen rifatee gaggabe jechuudha. Tabbisuunis tankota akka ta'u waddaqee caccabee achitti tabbisuun jechuudha. Jennaan gaggabee gaafa achi ka'u maal jedhe falammaa afaaqa qaala inni tubtu yaa Rabbii kiyya ani toobbadhe gara keetti deebi'e si arguun akka hin danda'amne bare. وأنا أول المؤمنين أني ور أماني الرات سجل سلا يوم مسلمان ترى إسلام ما كورت جرو ور أماني سجل كباتي راجع مسلم سجله أماني جل كباتي جل كنا في مسلم مال ترى مسلمة ترى جتشور كمسلم في النمو جرا يسوع تروفنا يسوع مال ترى إيجا كريستان مان كجل كبوا كجر جل أنتي اور نفتو ده يسوع كريستوس تو كريستان ماله كان يسوع ترى كريستان ترى كبير نت مالف كريستان رام تنا يسوع كريستوس يوانور دفنو فيرن سامبوديو مال ترى يلهم أوكي Yesuusoo maal ture isin okkee Yesuusee hordoftanii kiristaana ofiin jettan maqaa isaatti moggaaftanii taada inni maal ture ofii isaati gaafa jennu jara biratti deebiin hin jiru nu biratti garuu muslima ture. Quraana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa sadaffaa lakkoofsa 52 irratti deemneedha yoo laalle maal jedha 51 kaasnee yoo dubbisne jalqaba irratti akkana jedha. Inna Allah rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siraatun mustaqim jedha. Allah rabbii koof rabbii keessanidha isa qofa gabbara. Kanatu karaa sirriidhaa jedhee barattoota isaa ajajaadhaa ture uummata Israa'eliin. Allah qofaaf sagadaa isa kadhadhaa kanatu karaa qajeelaadhaa jedheen tole sanboodoo jennaan falammaa ahassa Ciisaa minhumul kufra gaafa Ciisaan alayhi salaam barattoota isaarraatti kidatan baay'ee gizee yeroo irraa itti dhaga'ame akka jarri kaada yeroo irraa baroo qaala man ansaarii ila Allah eenyutu amantii rabbi kana eenyutu tumsaadhee gaafateen barattoota isaa 12 nahnu ansaar Allah Ndi akkam nu gaafata yaa Yesuus nutu tumsa malee tunuun jirru eenyutu darbee dhufee amantii kana tumsaa jedhanii garuu ammoo washhad ragaanuuf bahe jedhan bi'annanaa muslimuun nuti muslima ta'uu keenya ragaanuuf bahii jedhaniin taada barattoonni isaa nuti muslima ta'uu ragaanuu bahe jedhan Yesuus Kiristoos otoo musliman ta'ee ofii muslima ta'uu ragaanuu bahe jedhuun yaa ibbaalam hin jedhamu otoo biltsiginnaa ta'uu keen baramiin inni biltsiginnaa ma'uunan ikkoo waqilliniin jettuun mootummaa bira dhaabbatte Of paartii biraa taate jarri mootii isaanii ergamaa isaanii nabiyyi isaanii bira dhaabbataniitu muslima ta'uu keenya ragaanuu bahedhanii allaqa muslima turanii jechuudha. So erga jarri muslima turaniiti nutis muslimoota taanee dhalannee islaamummaarra jirra. Islaamummaa Nabi Muhammadii miti kafide jechuudha. Islaamummaan jalqabumarraa jirti jechuudha. Kanaaf Allah nuti sagannuuf kadhannu kanuma jalqabarraati warri kaan isaaf sagadaa kadhataadhaa turan malee Allah biraa addattee hin qabnu jechuudha. Saniifuu islaamummaan keenya rabbi tokkicha isaaf sagadu isa kadhatu. Erga isa beekanii booddee akkuma beekamu kadhannaan saganni akkaataa qaba. Seera qaba wanti hundumtu. Biyya lafaa kana irrattu seera qabda akkaataa itti jiraattu. Biyya deemte keessa seera qabda. Mana madaamee hojjetamu keessa seeratu jira. Biyya kee keessatti seeratu jira.
nam tokko islaamummaa keessa erga seene immoo seera mataa isaa qabaata jechuudha. Islaamummaa keessatti seeratu jira. Gaafa namni muslima ta'edha jedhe inni jalqabaa waa shan dirqama akka irratti ta'e beekuun dirqama. Sana keessaati tokkoffaan silaa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulallah. Namni dhugaadhaan kan gabbaramu Allah tokkicha malee hin jiru. Nabi Muhammad ergamaa Rabbiiti. Iyesuusis ergamaa Rabbii fi gabricha Rabbiiti. Namni jedhe dakhala aljanna jedhan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Jannata seenee jedhan. Si galee jannata seena. Kanaaf nam tokko muslima erga ta'e kan amanee jennaan jannata seena jennaan alhamdulillah wanti kabiraanuu barbaachisu tokko hin jiru. Garuu ammoo itti aansuudhaan sagaduun dirqama. Addi kee, harki kee, fuulli kee Rabbiif gajjechuun dirqama. Ilmi namaa namaafuu sagadaadhaa jira. Rabbii nama uumee fi Rabbi addunyaan kun harka isaa keessa jiru gajjedhanii sagaduun ammoo kabaja malee intini salphinaa miti. Nama namaa sagadutu salphina. Namni Rabbiif sagadu garuu kabajaadha jechuudha. Takka muslima Rabbiif sagaduudhaaf qaanfatu argite beektaa karaa deemutti bakka deemutti araba biratti gara abbaa fedhe biratti mootii biratti ni sagada hin du'a malee jechuudha. Mataa isaa lafatti gadi gombisee jechuudha. Abbaan barbaade xiyyitii keessaa baasu. Maaliif Rabbiif sagadaa du'uun kabajaa waan taateef jechuudha. Saniifuu sagaduudha. Erga sagadeen salaata booddee immoo soomatu jira. Soomiin immoo nuufis Rabbiin sodaafis nu ta'a. Sooma wanti Rabbiin dirqama nurra godhe irratti la'allakum tattaquun akka isa sodaattaniif jedhe inya nu cinquudhaaf miti. Warruma akka kana dura irratti sooma akka Musee irratti, Yesuus irratti, Abrahaam fa'aa irratti akkasuma Daawud irratti sooma dirqama goone isin irratti sooma dirqama goone jirra. Ammoo wanni dirqama goone akkana sodaattaniif maaliif jennaan ilmi namaa yeroo quufe bahee wal gaanaa oola jechuudha. Nama quufe soo argiteeti karaa irratti zim jedhee nama anchi qayyoo minaamin jedhee si gootota shaarbii keessatti gootaa maal jedhaa min ilishaan xagboo koono gabtooshaan sila xaggabano. Fedhii isaa namni gaafa zim jedhee akka harree nyaataa oolu fedhii isaa tokko xaxxaratuu hin danda'u jechuudha. Fedhii baay'ata. So gaafa soomte yoo maal ta'a simmeetu yisabbaraan hin caba jechuudha. Hin caba of gadi qaba jechuudha. Utaaluu hin danda'u akka barbaadeen ta'u rabbii isaas hin sodaata. Kanaafuu gaafa soome namni rabbiin sodaata jechuun simmeetti isaas gaccabaadha. Rabbii isaaf sagada. Edaa akkatti beela'uun sana keessatti yaastanatti naan. Edaa soomni kun rabbiin nama yaadachiisa. Otoo beelofne otoo rabbiin nu dhawwate soora keenya edaa bakka argannu hin qabnu yaa rabbi kiyya galata kee jechaa galgala isaan naaf xaratu immoo du'aa isaa godhataa jechuudha. Walii gallee miti inni kun kanaa jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo zakaa kennu. Zakaa jechuun yenee biixeዎች አሉ ሙስሊሙ ፉማ ኛቴ ፉማ ቆፌ ፉማ ኡፈቲ ወርቅ ምናምን ለብሶ መኪና ኦፌ ፊጉ ቆፋ ሚት ምስኪን ሊ አርከ ኬሰ እጀ ኬሰ ነላላ ጀቹቱ ጅራ ምስኪን እጀ ኬሰ ነላላ ኦላ ምስኪናቱ ጅራ ፍረ ምስኪናቱ ጅራ ሲገሌ ሙስሊማ ምስኪናቱ ጅራ ኡፈተ ከነን ቀምነ ኡፈተቲ ቢታ ዘካ ብሪ ከራ ከኒታፍ ሲገሌ ዘካ ከኒታፍ ኡፈተ ሳ በርባደ ኛተ ኛታ ማልጎዳ ጀቹ ወሊገሌ ሱን ድርቀማ ጀቹ ከብራ zakaadhaan booddeettama wanni jiru maalinni jennaani ammas gaafa ciidii ayyaanaatti hoolaa qalanna nuti hoolaa gaafa qalanna hoolaan sun bakka sadiitti qoodamti. Tokko manaaf goota, tokko hiyyeessaaf hirta, tokko immoo fira nyaachifta jechuudha. That means miskiinota gargaartaa jechuudhaati. So warri kun hin jiranii jechuudha. Kanaafuuti islaamummaan gabaabaadhumatti kana fakkaata osoo sittiin dheeressini waan amma dubbadhe irratti hoo gaaffii qabaatte inshallah. Mubarak warreettan mubaraktu mana bane moo kana santi inshallah yoo mana bane inshallah natti ma daqiiqaa muraasa booda sa'a 8 irratti ba'ee dhaqa sa'aatii natti ma jedhee guyyaa gaafataanii ture isa gaafataa ture guyyaa gaafataanii ture asanti sa'aatii meeqatti banama jedheeni inshallah daqiiqaa gimmaa shanaaf obsanii nan dhufa barakallahu fiikum barumsarra jiru anteef daqiiqaa 30 tusila natti mani manan banu sa'aatiin hin beekamu galgala malee naan viidiyoo jedheefin galgala irratti wal argina jedhee inshallah daqiiqaa 30 booddee nan dhufa naa obsi jedhaani ishee waliin xumuradhee ba'aa tole. Hayya waan amma dubbanne irratti gaaffiin qabda. Bareeda wanni hundumtuu amantaan keessa wanna hundumaa bareeda das nama jedha. Tole erga bareeda ta'e intalli bareeddu kun bareedaatti dabalamte yoo. Inshallah. Inshallah eenyumaan na argita keessatti. Inshallah yoo rabbi jedhe biiznillah. Tole. Gaafiin qabdu. Gaafiin qabu. Yeroo banti kalas na barsiifta wanna hafes wanti jiru wanta tokko hafuun oolu na barsiifta.
Ay waan afumaatis mentionii na godhi kaa waan si keessatti hafan hin beeku waan of keessaa baafte malee.